نقول أما درات نقوته harkaa fi miila kan keedeetiin akkatti miilaa fi harka warra siidee akkana garaan gas deebsite achitti yoo inni finan dhiiga afaan funyaan hin gasinne annamaa miti. Gana ijoollee tante taateetu sanuu guuree seelaa jechuudha. Ijoollee sadeenu seelaa fuudhee bishaanii miti dhiiga si boochisuudha ta'a. Ganaateeti duniyaan ilaaltaa dhageessee bikkaatu jirtu si dhufne sirarraa suuteenya yoo nuti rifeensi kee tokko qabnee haansa sinfannisin numa ilaaltaa dhageessee si isbaanee jirra kun ammaan tana siif dhufnee jirra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا في خبجبتوتا خي قالي ديبيتين فيجر الرومان ديبيتي والله وان أجايبة وان نخبرت شيء كشنات تخفل نانجت ورتمي أورجين فيديو تكنا مرتين ترتة أكما بيكم أججا ساني قد دراقة ومي دتشي نسيفو نديدي أنا تنفوي نسيته ajajaan sii guddaan dura qabamnaani arrakka taatu dhabde yoon ilmoo duniyaa san dhugaadhaan duniyaa jalaa fuudhee duniyaa shaarraarra nariine ani ni rafaan gaafatti ilmooti yana jalaa fuutu ni rafaa manaa makkatti mana seete annama akkanatti bar ija banatanii ifa keessa dhalaniir nama ifa keessa dhalan nama namni kun maaliif naa deemaaf irraa beekuu bar akka keetitti dukkana keessatti hin dhalannee banan. Ani nama dukkana keessa dhalatee miti laal akkana nalaaliiti gizee nalaaltu dubbadhu dukkana keessa nan dhalle nama ifa keessatti jaalalaan dhalani akkamitti yoo jette nama dukkana keessa dhalate aqli itti baasanii waa jalaa fuudhan malee nama akka kiyyaa kana ilmaan dhiisii tamaam lukkuuti yaa ona jalaan fuudhati ilmooti jedhiisiin hin du'e hanqa ilmooti jedhee jalaa fuudhu ilmoo duniyaa fuudhee ona hin maraachine manaam akka keessatti manaa misee ta'eeti ilmooti gaafa na jalaa fuudhe ani du'eetiin jechi jala jira. Duetiin jecha jira sumata dhaadatu tanaawu yoon fuudhee miila kiyya jala si deebisee kana garaa kee tirsa jedhamee kam ta'u ta'isa atummaan tanaa dhaadatu tun arra eenyuuf bira fiddeessa ta duraan naa dhaadatu ta'eef duubatti awwaaltee ta'isoo dhisiidha mee isii mita si boodaatti fakkaattu akkasii 3-4 fidadhu nama qishjuu laaltaa inumaa dubbiin ta'isan arra manzara na uffischiisteewu ishee qishnaa takkaallee manzaraan uffanne kun warra qishnaa akka yaasbooraatti tuffite isa manzaraa isinitti uffadhe siifi tasiqinaa teessoon illee walumaanu miyoo onnee qabaatan yoo barbaada kiyyaa qabaatan taate bikkaan hin jiru hootaakaa ilmooti yana jalaa fuudhuun hin du'een kana waxa ilmooti yana jalaa fuudha jee amma dura si wajjin si ergeewu akkumaan mana kana keessa godhu arra kophaatiyyaan fiidiyoo si marami akkumaan godhu na arku teessa yoo isin guutuun keessan warrummaan shira kana yaaddanii duniyaa irratti kana daleeynettanii shira kana yaaddan yoo duniyaa jalaa baatan tamaam hoggaasan isin dhugumaan dhala walaasi siqinaa teessanii dhalaadha hoggaasan aan hoggaasanii dhalummaa tiyya dhalummaa irraa kara dhiiraatiin jijjiira ati hoggaasan dhugumaan kaalaa namaa urjii jeetiin sirraa kaa'ii ati waan kana goote ilmoo duniyaatiin jalaa fuudha yoon nama nu duuba jiru san mee nama si duuba jiru miti magaalaa sanaa wali kaasiifiti namati waa gootuun laala. Nama ati waa gootuun laala anaaf hin dhaadatin dhaadannaan hanqa dhibbata akka dhaadattus yoomiyyuu si milkooytu yoon duniyaa akkas godhatteetuma ganamarraa galgalarraa dhaadatta mee dhaadannaan ta'e mee qashamtiyya wayi dubbiin ta'e irra hedduun ajaa'ibsistee kunoo manzaraa kan nuuf hojii ayi miskiina jeeqee amiin biroo anaaf silaa dhaadatteeti maa jaami sagalsitti ol fakkaatti kanatti. Hirriba amma kaateeti ilmoo duniyaatiin jalaa fuudha yoon duniyaa shaararra hin oofin ana jalaa ilmoon fuudhuu dhiisiiti na cinaa baateetu waan na cinaatu kana hin gootuan waan singalni jira malee habiibtii tiyya isuma tasiqinaa ta'ison hanqadhiyootu naa isa jirti geeleen ta'e haata waliin kana dalagu jirtan eeysaa amma baate rafu jirtiin qamma dura hanqadhiyoo tanaan qaanan barbaree jalaa kaasee hudduun si olulee afaaniin si ganneessusan eeysaa irtisi arra agarte arra dura bu'aan keessan ka hattoonni keessan hattoota hattichi keessan guddaan qabamnaani arras baate ta duraan asiin baasette si as boodidde arra hattichi guddaan qabamnaani hattichi guddaan ka hamaallaqa isin kannee isin masruufu yookaan ajajaan keessan guddaan ka isin jiraachisu qabamnaan arras baatanii maa'ul namni isi waa gootan hin jiru namni isi waa gootan yookaan dachii jalaa martan samii gubbaa wanti gootan hin jiru ani jechuun an duniyaan abbuma feetanuu fida habiibtii tiyya waan singalni jira jecha kana siin jawuufillee akka ati gammaddu niin beeka
laakiin jechi kun siif hin jaamu nama jaalatanii hin jaan ani immoo hanga udaan saree jibban takkaan si jibba hanga udaan saree jibban takka barbaada kiyya qabaannaan koottaa isin lachuutu nama akkana miila irratti qaaraa godhee isin cabsu yoo ka barbaada kiyya qabaattan taate tamaam an nama sodaate isiniif isin jala qaqqabatu wala akramatiyattu wala micciir atiyattu sanii mana kiyya jiranii waaniin an godhee isin garsiisu tamaam waaniin an godhee isin garsiisu viidiyoo irraa mareetiin akkasitti isinii gadis onnee qabaattan koottaa fuudhaa onnee qabaattan namaadhaa jechuu miti micciir harka kiyya jira tamaam akramiis harka kiyya jira onnee qabaattan fuudha maal shugguxii miti tamaam isaan takka takkatti yoo isinii ichi jiru san aan isin fichisiisne mana kana bikka hattichi keessan guddaan jiru kan aan isin finne ani duniyaa miti makuma kanaa waniin qayyaran turiina maqaa qashtii kana qabaattee duniyaadhaa jechuu xiqqishoo qaanfadhu tamaam ani duniyaan tuttuqaa maqaa duniyaatiin ol bahee jecha takka dubbadhaa tamaam dhufuun albaatistiin ta'in habiibtii tiyya annama si miti fakkaattu akka ta'etti kudhan ifduubaan fitadhu ko nama sirraa sodaatuan siin sodaadhama warreen si boodaa sanii sodaadha abbummaan feetanoo mee ol qabaddaa koottaa isin warra akkana jee nama yaa'usan gartee isinumaa gilibbatamee kanatti akkatti isin guuruu tala isinittiin dhiibuu ta'a duniyoo haagoonatti tamaam akkanatti ilaal qaccee gurraa xiqqishoota qaccee gurraa takka namni irraa muruun jiru ani jechuun ifitti amantummaan deema sodaadhaan waan dalagu dirree beetii waa dalaga ifitti amantummaatiin deema micciir akkanattiin takka takkaan ganaalaan barbareen hudduu urjii ulee san garteemi takka takkaan ulee waan ilmootiyya maqaa isa dhoysise tamaam waan asin nama fidee nama dirsiise takka takkattiin gaafachuu ta'a wahummaa shuqula kiyya keessaa qabdan waan ilmootiyya irraa qabdan akkattiin takka takkaan himsiisuu ta'a. mee onnee qabaatu walaa faraani walaa abdii akkanatti tichicha cinaa kaasaa anaa jira dhala anaa jira yoo onnee qabaattan dhiira maqaan dayina anaa kottaa kaa sodaattuu ta'eessu sodaattumaatu nama duuba deeme duniyaan akkana an duniyaan toma agartu tana ta ta'eessu mul'attu ta dhaabbattu mul'attu duniyaan sodaa ta'eessanii qabdu tamaa duniyaa jechuun nama firraa isin dorku duniyaadhaa jechuu duniyaa ilmoo jalaafuun urjii ati faansa afaaniin qabeettee dubbattaa duniyaan barta'u mateessee barbaree jala akkanatti akka wanti akka bukuura sitti ultasanii takkana teessee barbaree akka huulaatti jaheessii ultasanii rabbiijii duniyaatiyya rabbiijii ganaatti hin deebi'attee boo'u ultasanii har'a afaan kamiin dubbattati dubbiin ta'erra akkana manzaraan hawwisiiste laal dubbiin ta'erra akkana manzaraan hawwisiiste akkam biraa laalta ajaa'ibaa jettee Oromoon wallaahi siitan akkana silaatti qicee akkana dhiisuun ture si viidiyoon maruu laakiin waan namarsiisee jira nama jecha si deebisee jecha koblii deebisii fi takkaa jiraami saniifin koblee si deebisee jira duniyaa waa godhaa sammuu ta'e keessallee si yaayin yaa muqaffina yookaan cufaa janiin takka ta'eeti duniyaan nama akkanatti ifa kana keessa dhalatee ifa kana keessa dhalate waan namni boru silaa godhu ta'u har'a akkana firraachi garti ani wayin akka keetii dukkana keessa dhaladhe ilmoo ifa keessa dhalatte ifa keessa waa firraachi garti habibti tiyya jaabi sagalee si wal fakkaate waan singalni jira micoon irratti dhaadachuu jirtuun eenyuu fi rabbi siyaabeessu har'a xiqqishoo haadha ilmaanii xiqqishoo gaqqabee saniifuu urjii duniyaa fi dhaadadhaa tamaam yookaan duniyaa waa godhaa tamaam sammuu keessaa faqe yaa cufaa Oromoon nu makmaaqstee makmaaqsisan laakiin siifi makmaaqa bas xiqqishoo social media kana gubbatti ilmoo haati afaan keessa dhoysee guddistee adabaanii guddadee waa hedduu jechuudhaaf narraa ulfaata. Arra silaana bira dhufte waan siinjuu hin beeku social media kana irratti jecha fakkotaa jecha hamaa siin hin deebisu afaan keessa dhoytee na guddistee ati naashidaa baalagee yookaan haati afaan keessa dhayin. Ta maaliin dubbadhaa fi maaliin jaaddallaalle maaliin nyaadhaa malee maaliin dubbadhaan beeytooti. Sila arra jecha san ilmoo duniyaatiin fuudhaa ilmooti yaadni dhaadatu ilmooti yaadni hin du'een. Ni duetin dachi jala jira ilmooti yaa kadhaatan simi magaalaa sana akkana wal jala yaasiifit ilmoo duniyaati waa godhaa tamaam dukkanatti ija baasu jirtan malee dukkana ifeettanii ijatti baasu jirtan ilmooti yerraa gabbu'a ilmooti wayi daddeemtuun dhalte daddeemtuun wayi dhalte ilmooti jechuun biraan jiraa baran niin dura seetanii ilmooti yaa kadhaatachaniin sumaafi ta'u si hojii deemtu turiinaan jettan san gartee fidinaa asirra isin kaa'isan hundaa'u fidiisuma sanuu walaa turiinaa walaa fakkaattuu turiina irraa fiti nama isin waa gootanii ilaala. Sodaate isaanii qabaarrallee tamam sodaate isaanii qaba sodaattu nadhoo sodaattu
sodummaa ta'uu ta'isa mana raayatanii hattoota waan namaa nyaatee tamaam waan namaa nyaatee waan namaa sanitti jiraatu. Ilmaan namaa gurguratanii ilmaan namaa khaxaftanii maallaqaan itti buufattan akkamitti ilmoo duniyaa khaxafnee maallaqa ittiin harkatanii fi gubachuu jirtanii ilmooti ilamaan tanatti nu agartan. Ilmoo duniyaa haannee maallaqa duniyaa irraa buusna gubaa gadaaniin du'e. Ani bar ilmoo dukkana dhalattee meer ilmoo ifa dhalattee laala kanatti tamaam ilmooti yana jala hatu nilleen dandeessan ganaallee hatuun teessan. Odoo ilmoo duniyaa jala hannettanii an hatee bidachii jalatti isin awwaalee isin agarsiisin isinuma fayyaa yookaan ilmoo duniyaa hannettanii an isin hatee dhabama isin godhe ubrii teessan akka haadhaa fi abbaan keessan isin agar isin hin godhan bas diqqishu waan naqaanfachiisee jira isin akkana keessa kuttanii keessaa baatanii naadhaadachuu eegallaan amma anumaa jiraata amma isinumaa jiraata magaalaa sana keessa dhaadannoon eega dhaadannoo taate onnee qabaattan dhalaa taatan dhalummaan gatteessee fincaattu fakkaata akka teessanii fidadhaatii na bira koottaa. Fakkaattu akka teessanii fidadhaa koottaa annama onneen keessa duutuutii mi bar annama onneen tiyya hanqa dhiirtii yaaddu takka yaaddu ummata onneen keessa duutu sodaattu hattuudha isinii walaa miciir hattuu walaa urjiin hattuu walaa turiina selleen hattuu hattoota yookaan ilmaan namaa hatee ilmaan namaatiin maallaqa buufatee nyaatu sani duniyaan haqasiirra dubbatti haqasiirra duuti waan takka wanni isin gootan jirtu. Haqaayyoon adeemta waan gootan haqaan ala wanni takka wanni isin nagootan takka hin jirtu tamaam nagiya shumoo bishaan fixattee ta'uu jirtan shumoo bishaan fixattee ta'uu gogoytee distiirra gubattee gartanii san ta'uu jirtan isanuma san hundaa isin lameen koottaa la yoo onnee qabaatan akkatti nagar qaagodhee baratti isin cabsa yoo onnee qabaate yoo dhalaa taatan koottaa tamaam arra isiniif fiidiyoo maru jira turiinaa fi urjii fi maru jira warra duniyaa firraa dhorkinaa duniyaan dhalaa taatu nu gaabbaatu jiru onnee qabaatan bikkuma feetanina yaammaddaa. Bikkuma feetan inni amma da'an yoon ichitti isinii dhufe tamaam akkanatti diqqaa isin hin goone ani sodaa namaatiin qaba sodaattuu ta'uu keessan gaafa fiidanii hulaa namaa cabsanii akka hattuu waan mana namaa keessaa waa fuutanii haatan hin beeytanii urjiitii sanuma ta'uma Khaalid yoo mana kiyya cabsitee lubbuun na baasaa jetteeni hamartii daabaa takkittiin qabu fudhattee baafattee arra silaansa sanirra guddaa qabaadhee sanuma hamartii daabaa guyyaa nama mana bunaa seentanii bunatti dhuyda malee waan takka isin hin gootu hamartii daabaa hattee arramee jireenyi sirraa jijjiirame hattummaa ta'e baalagummaa ta'e ansi harkatiin fira si jalaaf eegatti na dhiisuu diddee na barbaaddee waa'ee duniyaatii fi maqaa duniyaa lafa kaa'u diddee wal hubantiin tiyyaa fitee farsa magaalaa ati si dhalaa ni si dhala nama kana gaggodhatee mataa isin jala buluu miti habiibtii tiyya yoo dhalaa taatee onnee qabaattee gama kiyya koottaa bikkuma feetan inni ammaddaa amma immoo miciir yoon an takkatti nama isa duuba jiru ani mana duniyaattiin ergine mana biraattiin ergejee tamaam inni ilmaan namaa guuree hawaalaa namarraa buusuudha insin kana dalaydan an takkaan hin buusin waan kana isa dalayseef nama isa booda jiru san amma na kiyya taa'ee shuguxii kanatti afaan isa kaa'ee an tadhalaatu nu san himsiisin ani duniyaa miti hoggaasan goda seentan bichaa iblaala mudiirtichi keessan guddaan hattichi keessan guddaan na harka jira fakkaataa akkasa hattuu akkasaa duubaa qabnaa keettan taate san garteen onnee qabaattan asbaasa takkanaati hordoftoota fi harjamtoota kiyya dhugatti dhugaa dubbachuuf gizeen aare if kuban qabu mucaa waan kana isaan kana akka harkannu nu godhe akka nama tokkotti nin galatoonfadha haqa oromootiif wanti oromootu baaseeti jira nin galatoonfadha maqaa isaallee ani duniyaan hiccitiin baasu ni beeytanii haqa isaallee inshaallah nama firraa baasu anillee rabbiin haa godhu mucaa kana isinilleen hanqa waliin naa wajjin galatoonfattan abdiin qaba warreen mucaa kana immoo haa galatoomuu ni jaalannaa jettan ichi jalakka lakkoomsa takka tutukaan isiniin jaa warra mucaan kun akkamitti hiccitiitan akkamitti duniyaan waan teettan silaa ukkan jenne abdiin sirraa qaba akka isin na jaalatan akka isin na kabajan abdiin sirraa qaba assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota kiyya qaqqaalii inshaallah viidiyoon tana booda wanni hundi himamte haqaa fi wanni hundi bo'uudhaan na fakkaatti video teenya hanqaduma video teenya daawwadha subscribe share nu godha share godha duniyaa videoon duniyaa tun arra nama hundaaf gorsataati share walii godhaan isiniin jaa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh